Addis Ababa nunje chudisi Finfinnee jedhi of shakalchisi. Makanga na mabbota kon moggae hunda san deebisan hamman danda'e. Finfinneen kan guddicha ganfa Afrika kan Oromoo ta'u addunyaatu beeka. Sirnichi kaleessa Oromoo dararee isa afaan tokkoo fi alaabaa tokkoon Finfinneetti of ijaare. Oromoo abbaa sirna gadaa kee isaarraa buqqise. Olaantummaa irratti argate. Abbaa biyyaa of fakkeesse. Iddoo ati haragamu dhaabbatte abboota kootu kotataa ture. Iddoon ati haraan warshaa dhaabbatte kan guraaraa lataa ture. Biyya sabdanuu Oromoon yoo ijaaru sirna naftanyaa cabse kan kaleessa saba biroo dararu. Itoophiyaa wineeti isa kamtuu diibame. Olaantummaa sabdanuutu haranuu fuumame. Sirna nama nyaata sirnicha naftanyaa deebitee hin argitu gubadu mikkanyaa. Alaabaan lumutti nati eegaa jirtu daldala keettu deebitee hin argitu. Itoophiyaa wineeti ishee nati feetu kan saba tokko qofa deebitee hin taatu. Sichi gadi jette akka biyya si ajajetti jiraata. Bishooftuun bishooftuu jetta makaasaa ganamaatti deebisi hin deebifta. Finfinnee Adaamaa Birbirsa Gooroo Hagamsa Chaffee Annanii Mujjaa jedhee dhalootatu seenaa iddootti deebisa. Sirni kee kaleessa Goojamii fi Gondoorii dhufee Oromoo Finfinnee buqqisee balbalasaa itti cufee. Atuu achi dhuftee abbaa biyyaa dibdee daariitti baastee. Hara maaltu kan kee gonaan sobdee boossee maraattee. Kan Finfinneetti marsee jiru galaana miti lafa Oromooti. Kan keenya dhagaafa jettu ija hin beektu ati. Kaartaan keessaan dhufee kan Finfinnee dhugee. Abjuu hiika hin qabne maaltu sammuu keetti naqee. Addis Ababaan kan Oromooti. Finfinneen keenya kan warra gadaati. Shaggar Finfinnee handhuura Oromiyaa afaan Oromoon dubbatu. Isatu si faaya.